Har'a mee viidiyoo kana waliin bohaarra ilaalaa haga xumuran. Hayyee kanallee ilaala. Anillee viidiyoo darbe keessatti seenaa kana fakkaatu isiniif jedha dhaggeeffadhaa haga xumuraa. እየዘለላችሁ እየዘለላችሁ Hayyee viidiyoo kana ilaala. Warra amantaa Ortodoksiiti. Minilikin faasuuf jiran. Manni jiran mana amantaati. Minilik waaqa taanaa isa waaqeffatamu hin waamatarran. Du'aayii gochuuf ittiin jedhan beektaa yoo hin jiru du'aayii godhuufii fi waammachuu waan galu. Hin waammachuu jiran jechuudha. Awliyaa isaanii yookaan ammoo nama isaan rabbi dhiyeesse na fakkaata jechuudha. Namichi kun kan isin beektanii nama harkaa fi harma keenya nu muraa ture. Yaa amma uummanni keenya Oromoon uummata kana waliin amantaa kana walitti himatan sun akkam laata ilaalchisa waan kanaa garan mee akkamiif ilaala warri amantaa kana hordoftan. Hayyee viidiyoo kana daawwadhaa mee. Du'aa kaasu jira. Nan kaasa naan jedhe Waaqayyo. Maqaa gooftaa Yesuusiin daa'imattiin kun hin duutu. Hin duutu! Daa'ima du'ee surreetti godhanii shamisiitti uwwisanii fuudhanii seertii fidan. Takkaa biyya isin dhalattanitti namni du'e. Nama surreetti godhanii cheerchii fidan. Nama surreetti godhanii masgiida fidan. Nama surreetti godhanii mana yaalaa geessan. Surree godhatee mana yaalaa deemee mana yaalaatti yoo du'e nama isaa surree sanii waliin mana galchan argitanii beektanii. Takkaa cheerchii haa fayyuuf nama du'e. Ka akka du'ellee manatti argan surree fiduu miti namuma mana yaalaa heddu'e takki ammoo osoma deemu mana namaatittuu haa du'u karaa irrattuu haa du'u uffata saniin bulchanii yookaan uffata saniin oolchanii qabatanii deemanii agartanii beektu jiraa biyya keessa agartanii deebitee sanii jechuudha. Kun aada male ani agar nama du'ee surree shamisiitti uwwisanii deemaniini har'a argee jechuudha. Ta'e jechuudha walumaa galatti namichi du'ee mucaa daa'imni du'ee ture ka'eera. Gammatti baga mucaa kan keessi deeme jennaan. Hayyee viidiyoo kana laala. የተረገማችሁ እና ገተኒኒ አርጉ ጅርተን አልሐምዱሊላሂ አልሐምዱሊላሂ ሽኩራን ላኢላሂ። What is meaning of alhamdulillah? Maal jechuun alhamdulillah jechuun? Inni alhamdulillah maal? Galanni siif haa ta'u. Shukran la ilaha jechuun gooftaa wallee faaruun keetti jechuudha. Warri yesoo amma kana qabaa akkas jedhaani. Maal qabamee akkuma keessan yoo jiraattan maal rakkoo qaba? Maa nu foggorottuu uf as foggortan? Maa uf foggortanii? Kun isin fakkaatu keessanii miti, kun keenna hin dhiistanii. Ani kana dhabu gar uummatuma aamiin jedhu kana. Maal agartee aamiin jettamee? Ishi amma gurbaan kun maan jedhaaraa beekaniiti waliin jechuu jiran. Ima qabatti durriyyeen barteen dhibbe. Wallaahi durriyyeen ima qabata. Ima isinit taphatte durriyyeen. Miskiina wallahi. Hayyee, viidiyoo kana ilaalaa. Kun ammoo warra yaadni isaa silkii keessa jiru. Sagalee silkii harkaa qabu waan hojjetuuf maal akka ta'e illee hin beeku. Laala qaba. Laala sirriitti. Laala sirriitti itti fayyadamu. Daa'imota wal harkaa jiran. Yaadni silkii bira jiraachuu irraa gisee daa'imni harkaa fuudhamee hoolaan harka kaa'amu, re'ee harka kaa'amtu agarra isiin. Daa'imuma ishee harka qabdu re'ee jijjiiramee ta'e iyyuu na fakkaata. Maan jechuudha? Kun warra suusi silkii qabuu fi warroonni suusi silkii sadarkaa kana qabdan irraa of eeggadha. Rabbi isin haa baraaru isin jechuu fedha. Isin irraa isin haa baraaru. Irraa isin haa hambifatu Rabbi yoom keessa. Laalaa miidha dhumaa deema. Akkasi, kanaafuu warri Suudii jirtan waan kana itti jabaattanii ijoolleen kun yoo seeratti Qaasaa isa dhaabbatee sirbu laaltanii, amma ka taa'ee sirbu laaltanii ani wallaahi billaahi laala sirbu. Jireenyaa miti sun jedhan. Namni akka kana ga'u dalagu ijoollee dhumte haa dhumtu dhiisa. Sagantaa fakkaata. Warra har'a jarri harkaa qabdu. Anaa sirbitaniif illee miti. Haa dhageeffattaniif illee miti ka irraa isinii fideef viidiyoo kana. Irraa haa waa barattaniif. Feetu kiristaana ta'e, feetu islaama ta'e. Si fayyada viidiyoon kun. Maal si fayyada beektaa? Waan godhaattu, maal akka godhaattu beekutu gaha. Waan tokko hojjechuun duratti maal akka hojjetaattu beekuun sirraa eegamaadha jechuudha. In barataatti taanaani maal akka barataattu beekuu qabda. Gosa barnoota kamii akka ta'e beekuu qabda. Yeroo kamiitti akka barattu beekuu qabda. Bu'aa saniillee beekuu qabda jechuudha. Yoo waan kadhataaran hin kadhataaraniif bichaa dhageettee amiin hin jedhin. Maaltu akka kadhatamaa laalta jechuudha. Dhaloonni keenya, warri ollaa keenyaa kun, amma isin warri soddaa keenyaa kun fayyaa qabdanii jedhee bara. Maaluma Rabbi sodaattanii, waaquma itti amantanii sodaattanii. Akkamumatti duriyyeen gabbaatee dhufteetuma aamiin jedhaa isin jenna, aamiin jettan. Ajaa'iba bara. Takki nama lubbuun jiru waamata kuni alhamdulillahdha, kun du'a surree waliin nu kaasa. Laa ilaaha illallah. Si akkam isin godhu jira Rabbi. Rabbi rahmata isin yaa godhu, maal isin goonaa miti. Walumaa galatti ijoolleen keenya ammoo mana kana farataan subscribe godhaatii, akkasuma copy link gochuun dagatinaati. Viidiyoon keenyarraa deemaa hin jiru. Waan hojjedhaa jirtu isin ta'an jira ta'ee, dubbii kiyyatu isin bira gahaan jira ta'ee hin beekan. Yuutuubiin kee deemaa hin jiru. View isaa gabbu'eera gana. Anillee busy ta'ee irratti hojjetaa hin jiru waan ta'eef gabbu'aara jechuudha. Baallamee like godhaate hundi keessan share naa godhaa. Haa guddatu manni kun. Maal rakkoo qaba? Yoo manni kun guddate anatu guddata, yoo an guddadhe isintu guddata. Akkasii warra akkasii amantaa qofti like godhame waa nama kadhachuu kun natti hin tolu guddoo beektanii. Isin garuu copy link godhaa, namni tasa taatee viidiyoo kana dhageettee xumura isaa irra geette share godhi. Nama sitti tole irratti share godhi. Viidiyoo illee like godhaati. Tasa namni haaromsi hin ta'illee yoo ilaaltan subscribe godhaa. Maal rakkoo qaba? Waggaa deemuu jira kunoo haga YouTube kana jalqabe. Garuu ammoo muraasa jechuudha wannaan isaa. Subscribe isin qabbu'aadha. Akkasuma viewn illee baay'ee tokko boodatti. Abbaan Rabbi isin ilaala. Ilaala mee ilaala. Like illee gochuun irratti naa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa naa tura.